maal irra jiran maal irra deemaa jira gochaa namatti gochaa maalan godhaera isa na ibsime wannumtaatti naan jechaa jirtu warna galan jiru ani yeroo kanatti miiran taane keechan jira ari keechan jira ani echan jira miiran taane keechan jira ani echan jira maal gochaan jira qoy namichi maal gochaa ka jiru nama gaafatai waan gochaa jiru beeku bar kanaaf ani bari arrabsiina kan isin jiru kanaaf beeku bar adama echan jira adama jirta jazbicha nichi fayyaa qaba adama echan jira gara ando jirta sitti binaare biyyeen siyaante siille adama echan jira maal gochaa jirta adama jirta caaltu jaalachaa jirta qoy gurbichi immoo isa jaanjaa bakka firichaa obbolaay jarre yaa rabbati nu baas jarre obbolaay echa maatiin keenya maatiin baay'ee tokko si babbaadu maatiin baay'ee tokko eenyu koomenti jalatti firoon shawaa annaan jee firii shawaa firii wallaggaa ta'uu tolu gara shaampuu ta'uu tolu achi ta'uu tolu maaliif beektani echa aaya gara wallaggaa ta'uu tolu warri wallaggaa kanatti hin kaane malee xiqqoo gara shaampuu ta'uu tolu gurbaan akkas na fakkaata akka yaadutti afaan isaa akkas cafa kana fakkaate baay'een keessan biisaa sana shawaadhaan jettanii baga arsiin ta'e gurbaan immoo arsii ta'e arsiin jettanii arsiin Saayidoo fi Muktaar malee gurbaan dhugumatti shawaan okay goota qabdi jechuudha shawaanii goota jaalala beeku nurraa qabadhaa ka warra shawaa maaniitii namarraa fatan ilmi keessan nurraa qaba hindi ilma keessan nutti gadhiiftanii eechaa jira jaaras ta'e innaa waasiniin jechuu barbaade gurbaan kun obboleessa isaa natti fakkaata gurbaan itti himu jira inni eechaa jira jee gaafata gurbaan illee akkuma isaa cafakaa gurbaan yoo nuti sitti daawwallu ati silkii nu jiraan kaastu maatiin baay'ee si barbaada warri immoo ati yeroo maxoodeessitu kofallaa jettani isaan kolfina isaan kolfan qabu ani xiqqoo yeroo kolfuu barbaade maaliif beektani kolfi xuruu bara biyya namaa kana keessatti kolfuu waan gaarii uumada hin beeku barna kolfanatti buuse nagaaf naagu malee kolfanatti buuse inna gurbaan maal jedhe sitti fakkaate maatii sitti daawwalaniitu ati shilkii illaa kaachuu diddeenaan abbaan chaapchaapaan keenya immoo abbaan mana chaattuu immoo wanti jedhi yeroo kanatti waan barbaade gochuu danda'an nama guddaadha bakka jechuun miira dargaggummaa keessa jira jechuudha ani waan barbaade shiigwa maashittil ishee waan akka shittil ishee hin beeku kaadira akkatti lakkoo ishee baasha maaliif diyaaspooraa waan ta'eef beeku jechuudha afaan isaa kan anillee walirra rakkadhe bara osoo akka Saayidoo faa ta'e osoo akka Muktaar faa ta'e fataa jee qas jee viidiyoo irraa hojjeta adamma bar viidiyoo gurbaa kanaa isiniif fidu ganaa gurra kootti silkii eerfoonii godhee waan inni jiru dhaggeeffadhee tokko lama adda baasee isiniif dabar waan firoon kun caabbaa kana waliin rakkadhe illee dhugaara gara waliin firoo walii galla maaliif beektani afaan keenya tokko illee akkuma isaa cafaqa xiqqoo cafaqa akka xiqqoo cafaquu hin oolu annaa namni cafaqu dhugaa dubbachuuf natti baay'ee natti tola haasawaan isaa adaadaan kun tokko akkasiin cafaqti baay'ee mata kanatti tola namni cafaqu garuu isiniitti namaa jaalatu balleessa amma inni gabaabamatti obboleessatti jira gurbaan obboleessa natti gurbaan yuutuubii qabaayee gurbaan hin bareeda garuu isti firoo fakkaata noo firoon fakkaata firoon malaaxa moluu malee malaaxa miti moluudha mataan isaa moluu jechuun asiif asiin dhumaadha waliin fakkaatan obbolaadhaa ijarre dhugaa rabbiin beeku hin beeku wanti jalatti naaf barreessaan hin beeku okay firoon keessanii yeroo kanatti eenyummaan ishee natti dubbachuu hin dandeessu walaa haadha walaa abbaa walaa obboleessa walaa eessuma walaa akaakayyuu walaa akaakilee eenyummaan kee natti dubbachuu hin dandeessu yeroo kanatti miira keessan jira miira hin taane keessan jira miira addaa keessan jira fiqir bafiqir nokko niitii nama fiqir qoy gurbaan bajjii qotuu hin danda'u fakkaata waanuma karaa bahee oofuu barbaade fiqir baqa fiqir bakka yeroo kanatti ani fiqirii keessan jira jaalala guddaa keessan jira waan ta'eef hin danda'u siniin jedhee jira bakka maatii sinillee garaa kutadha warri gurbaa garaa kutadha ani yeroo kanatti dargaggeessadha nama guddaadha waan ta'eef waan barbaade gochuu hin danda'a achi deemee waan barbaade gochuu danda'a jedhee jala muree hime jira jechuudha maatii isaattis namni kamummoo titiisni kun namatti yaateefi sa'aatii wayii tokko immoo agarsiifate jira kana waa gochuu hin dandeessu jedhee titiisni itti baay'ateef homaa na kuffisuu hin danda'a jechuudha ta'e titiisni unuun jabar jazbichi
nuti tisa natti nama ina kuffisuu hin danda'a jechuu isaati wallaan si kuffisna akka maa kijibdaa yeroo si kuffisna amma koomentiin isin kuffisu garuu goboziidha firoon kun maaliif beektani koomentii uummanni amma hundi itti jee isa arrabsu hima dide duubatti hin deebine maaliif jaalala baqa niitii nama jaalate rakkoon karaa jaalalli nama qabu dhugaa dubbachuuf karaa hedduudha caaltuun bareedduudha simboo qabeettidha amala qabeettidha isa hawwachuu dandeessi garuu immoo niitii namaati haadha mana namaati wanta amma gurbaan kun cabcaabbaan osoo inni waan akkaataatti jaalala beeke caaltuu yoo hidhaatis baate hiikamte gibbii ishee keessa deemti gabaa ishee agti hin ufti waa bakka hedduutti wal arguu danda'an inni amma miidiyaarra ol ba'e maal jabeetani aniif ishee seenaa hedduu waliin dabachine waan namni dagachuu hin barbaanne waliin dabachine bakka hedduutti wal agallee seenaa adda addaa galmeechine mana poolis xaaballee yoo deeme poolisiillee teessise seenaa addaa waliin dabachine waan ta'eef ani ishee ishuu danda'u seenaan kun immoo seenaa guddaa seenaa eenyummaa keessaa ba'uu hin dandeenyedha ani immoo yeroo kanatti miira guddaa keessa waan hin jiruuf ishuu hin danda'u bakka tasuma nam tokko waan tokko namnatti hin argamu kanaafu ka jaalladhu caaltuu bichaadha caaltuu immoo baay'ee jaaladha jedhee mana poolis xaabatti bata ammoo poolis xaabarraa fixa as deebi'ee immoo Saayidoo turraa deebi'ee na fakkaata Saayidoo chichoodhaadhu chiin immoo lafa cibuudha ati ittiin gaafatamu yoo ati waan akka tateetti Saayidoo ka warra soddaa lafa naqaa oolu ati ittiin gaafatamu yoo lafa cibuuse jaa kuni amma kuni wanti masa qubuma Saayidoo xiqqoorraa hayoo hafaa jedhaani bara dhugaa rabbi qubuma Saayidoo ishee xiqqoorraa hin hafu garuu Saayidoon akka hin tuqne gurbaa kana maaliif du'uu barbaada harka Saayidoo irratti maaliif beektani kuni yelbattuun hin duuti bara hin du'a dhugaa rabbi amma akka warri soddaa Saayidoon luka jalaa butanii yeroo Saayidoon luka jalaa butu bek itti ol kaatu jarri akkasumatti kun illee furdaa waan ta'eef yeroo Saayidoon luka jalaa fuu bak lamatti dhugaa rabbi achuma lamatti bak jeebaa waan ta'eef keenyumadha waan ta'eef kisaara nun gashinaa Saayidoon akka gurbaa kanatti dhufne irraa nuu qaba maaliif ofuma isaa miidiyaa irratti ol ba'e waan mata bara rakkoon nama keenya rakkoon nama kamiyyuu keenyas ta'e kabiraan iwaammatiin Saayidoo dhugaa rabbi isin lolaaf iwaammatiin yoo uma bakka anaan addunyaan nagaheera biddeen nyaachuu hin barbaadu bakka anjiraa miira addunyaa kanarraa obbaafachuu barbaada nagaatti biyya lafaa yoo jettan malee Saayidoo iwaammatiin dhugaa rabbi cabcaabbaa kanaaf Saayidoon dhiira wanti likkitti gashaa oola kanaafuu maatii isaatiin natti sin daawwaliina jechuudha badii guddaa qaba firoon maaliif maatiin isa gorfachuu barbaadu durba dingilii fuusifachuu barbaadu ganaa gurbaan kun haa furdatu malee umrii isaa waggaa 20 waliin darbu dhugaa dubbachuuf ilma shabaaba reefu gaheessa dargaggeessadha jechuudha keenyuma mun arrabsinaan dhugaa rabbi jechuun firoon kun illee keenyuma jechuun yeroo arrabsitanii xiqqoo of kusadha biqa jechuun waan miira isaa tuquu hin arrabsina beeku ani ijoollee keenya kun natti tolti dhugaa rabbi maaliif diinni gaafa miidhaa keenya barbaadu ati ganda eessaati ati ganda achiiti ati warra eessaatiin jettu oromoo ta'uu keefsi miti diinni dhugaa rabbi isiniin jedha bara amma baay'een keessanii firoon kun waan gaarii hojjeteef miti beeki niitii nama jaallatee niitii muktaari garuu koomentii isa deebisuu danda'u barreessaafi malee rabbi akkas siyaa godhu siyaa fuudhu maalii siyaa godhu yeroo tokkollee roon viidiyoo muktaarra jira muktaar akkasuma abaaraa turtan yeroo sanallee maasiniin dhiisaa muktaaris keenyuma caaltuunis keenyuma dhiisaa isiniin jecha ture amma iiftanii gara caaltuu duultani hundi keenya yoo amma gara caaltuu jirra amma immoo gara gurbaa kana ta'uyyuu koomentii maal barreessitu beektani akka inni caaltuu biraa deebi'u isheen abbaa manaa qabdi irraa deebi'i jedhaallee malee du'i akkas ta'ii hin beeku bakka oromoon tokko duute jedhanii gaafa miidiyaa irratti maxxansan onnee kun akkuma dhugaa rabbi bakka haa jiraatanii haa hojjetatanii bakka viidiyoo asirraa cap haa jedhanii walaa reebanii garuu lubbuun waliitti du'an kaatina dhugaa rabbi ani hedduu jaaladha amma firoo kana dhugaa rabbiin jaaladha jechuun badii haadala guyyuu malee jaartii nama haa jaalatuyyuu malee ani jaaladha sababiin isaa diinni gaafa bakka irraa si dhufu oromoo ta'uu keefi harka luka sirraa cicciraa oolu ammallee diinayyuu miti ofiyyuu wal ciraartan malee biyya arabaa keessatti dhugaa rabbi kanaafuu lubbuutiin homaan ta'in garuu qaba qaxaqaxa reebamuu qaba hidhamuu qaba sigalee akka amma wanti sanaas miti eenyu maqaan isaa ka engadda Saayidoon dire sana eenyu maqaan furdaa sun
akkasis miti amma kun ijaalate Saidoo fittu amma Saidoon garuu yoona kana bakka miidhan taane keessa waan jiru Saidoon amma yookaan ajjeesu yookaan bakka of ajjeesu kana filatee jira nama akkasii immoo ani nama yoo sodaa'u rabbiin malee achi kootu akkas jechuu qabu firoo kana Saidoo irraa akka deebi'u qabadha dhugaa rabbi isiniin jedha qaba deebisa Saidoo irra Muktaar jammaree mire Muktaar mallikii walgashaa dhiis Saidoo biraa deebi'u dhugaa rabbi.